Kadaa akami sa arra doktora bira oolleemi documentary tamaal si kanan sa waraqaan tamaali mee uummata keetii himi kaa. Fatee kiyya, an akkuma beektu uummanni kiyya illee naaf beekan. Uummanni kiyya, uummanni Oromoo, xiqqaa guddaan, daa'ima irraa hanga manguddootti, hawwanii manguddootti, beeka irraa hanga wallaalatti naaf beekan dhukkuba kiyya. Isaanii miti, mootummaan addunyaatu naaf beeka yookiin uummanni kiyyaas gaddaa fi rakkoo tiyya yeroo lolees akka lola kiyyatti beekee, yeroo gammachuu tiyyaatis akka gammachuu tiyyatti beekeetuma naa waliin qooddachaa jira. Dhukkuba kiyya kana. Uummanni kiyya takka hamtu naan jee hin beeku. Akka malee kana jaalatu ni beekta jechuudha. I know, I know. Kana dokumentii doktaratu naa kenne. Na dhukkuba. Dhukkuba ragaadha. Maaliif ani hin sobu? Uummanni kiyya beekuu qaba. Akka nama qabsaa'aa tokkotti, akka dhuunfaa tokkotti, qabsoo sanirra dhiiga hedduu waan hin argeef, wareegama hedduu tokko, dararaa hedduu ummata kiyyaa waan hin argeef, sanirraa na dhukkubee jira. Yeroo na dhukkubuu fi yeroo na fayyu garuu hin beeku. Doktaratu beeka. Isintu beeka. An dhukkubsachuu kiyya malee yeroo na dhukkubni sun natti ka'uu fi yeroo natti ka'uu qaba, yeroo na dhiisu hin beeku an. Yeroo natti fidan qofaan akka manaa maatiin harkaatti si dhukkubaa naan jaanii jechuu, akkuma ati beektu. Kanaaf alhamdulillah, galata rabbii, kun dokumentii kiyya laalluu qaban. Na dhukkuba, dhukkuba sammuutiif dooktarri naa kenne, akka mootummaan naa beeku naa kenname egaa hanga waggaa 2tti zokkeefati. Oromoon kiyya isaa beeku. Na dhuguman na dhukkuba, sabni kiyya ni beeka. Dhukkubbiin kiyya dhukkubuma saba kiyyaati, khalaas, jaalala rabbiiti, jaalaluma isaatii fi jaalaluma saba kiyyaati. Dhukkuba dhuunfaa kiyyaatii miti. Ani waan akka dhuunfaa kiyyatti waan hin dhabe hin qabu. Alhamdulillah. Galtala rabbii waan takka waan hin dhabe hin qabu. Uffata eenyu caalaan uffadha. Eenyu caalaan beekumsa irratti gadi naqa. Eenyuma caalaan jeeyina. Eenyuma caalaa clever jechuu kiyya. Dhukkubbiin kiyya dhukkubbii beekumsaati malee dhukkubbii wallaalummaatii miti. Dhukkubbii eenyummaati. Waan abbootii tiyyarraa eegalee jalqabee hanga obboleeyyan kiyya kanarra jiranitti dubartootaa fi shamarran irratti raawwatametu mataa na dhahee jechuu kiyya. Haa ta'u immoo injifannoo guddaa akka Afrikaattis, akka addunyaattis, akka Itoophiyaattis qabsoon godhe kanaaf amma ragaa kanaaf akka addunyaatti shanyiin tiyya mootee jirti. Tana boodas ni mooti. Abbaa biyyaati, abbaa Afrikaati, abbaa addunyaati. Yeah, man.